Mee gootummaa fi Oromoon salaalee maal waliin qabu jettaniitiin yaaddu? Gootummaan salaalee ardii Afrikaa irratti akkamiin ilaala? Iskooppiinsa ol ka'uu qaba. Inni danda'ama. Akka godina Shawaa Kaabaattis, akka Oromiyaattis, akka Itoophiyaattis, akka Afrikaa Bahaattis, akka Afrikaattis jechuun hin danda'amu. Akkasitti yookaan shoorri isaanii naannoo kana qofatti waan hin daangofneef. Dhugaa dubbachuuf gootummaa fi salaalee adda baasuu hin dandeessu. Salaalee goota kan ta'u waa biraatiif miti. Haqa qaba. Haqni yoo jallate salaalee wajjin hin jallatu. Haqa san sirreessuuf jecha amma dhumaatti tarkaanfata. Kun ragaan garaagaraas waan lafa jiruu fi salaalee isteejiin isaa naannoo kana qofatti kan laallamu miti gootummaan isaa. Akka fakkeenyatti gootonni hedduun salaalee keessa akka ba'an seenan ni hima. Oromoo salaalee kana qofaaf osoo hin taane qabsoon isaanii akka Oromoo bal'attis akka Itoophiyaattis fakkeenya kan ta'edha. Meegama kanaan eenyufaa maqaa kaasuun danda'ama dhaloonni ammaa kun akka sirriitti irraa hubatu. Asuma Jeneraal Taaddasee Birruu fudhachuu hin dandeenya. Gootni kun ka'umsi isaa jireenya badhaadhaa ta'e, jireenya bareeda ta'e jiraachuu dadhabee miti. Jireenya gahaa jiraata. Yeroo sanatti mana gahaa qaba. Sadarkaa ministeeratti hoogganaa ture. Garuu quuqamni isaa kakaase maa inni hawaasni kun jireenya gadadoo keessa jira. Barnoota hin arganne. Walqixxummaan sabaa hin jiru. Walqixxummaa afaanii hin turre. Walqixxummaan amantaa hin turre. Sirni sirna qeenxee ture. Gootni kun maal ta'e ofitti deebi'eeti of ilaale. Ani jireenya badhaadhaan jiraadha. Hawaasni ani keessa ba'e immoo maal jiraatu? Ka jedhuun akeeka sana kaase hin beektu. Ka baratee fi ka gurmaa'e mirga isaa hin gaafata ka jedhuun ka'e. Raas Abbabee Aragaay fudhachuu hin dandeenya. As shanoo naannoo kanatti dhalataniiru. Waraana Xaaliyaanii asii amma Maacoo keessatti kan dursee lolee lolchiisaa ture. Kunis Oromoo salaaleef qofa miti kan kufe kan lole. Biyyi Itoophiyaan kun sirnoota warra Awurooppaa akka bineensa nama nyaatu sana jalatti hin kufini. Bilisummaa fi birmadummaan biyya kana haa kabajamu ka jedhuun. Isa qofa miti abbichuu fudhachuu hin dandeenya. Abbichuu Bayyanee asuma warra jaarsoti. Gaheen isaan taphatan warra Xaaliyaanii biyya kanarraa ari'anii baasuu irratti shoora olaanaa taphatanii Abbabeechi Goobana fudhachuu hin dandeenya. Daa'imman haadhaaf abbaa hin qabne namoota HIVdhaan qabaman qaama hir'oota giddugala tokkotti funaananii gargaara turuu isaanii moodela akka Itoophiyaatti fudhachuu hin dandeenya. Gootummaan atileetiksii keessatti si mul'ata. Kanneen akka Abbabee Biqilaa asuma salaalirraa injifannoo asii kaasee amma olompikii Roomitti shoorri isaan taphatan kana qofa miti. Soo amma guduunfansaa maal ta'a? Gootummaan salaalee salaaleedhaa hamma addunyaatti deemeera jechuudha. Iskooppiinsa. Qabsoon asii madde gootummaan Oromoo asii sun akkamitti ilaalama jettanii yaadda? Kan Oromoo salaalee adda godha kaanirra ba'aa lama baatu. Tokko ollaadha. Adaammi ollaa gamsaa galgalli boo'aa ganamni boo'a. Kanaaf jecha Oromoon salaalee maal godhe harka tokkoon hin qabsaa. Harka tokkoon immoo firatti osoo akka dhiyeenyatti as dajanfaa deemame asirraan tuutifaa deemame gara sanatti hin godaanu. Maaliif garas hin godaanu? Firan qabu aantee hin qabu naannee sana. Garamitti godaane gara fira dhiyoo hidda muran alalli dhiigame Baalee fi Arsiitti godaane. Achitti iyyate deeme. Achis taa'ee hin teenye rakkoo kanan na mudatee waliin qabsoofnaa yaa warra aksinuu ka jedhu kana gaggeessaa ture. Dhaloonni ammaa kun akka isin taajjabdanitti maal keessa jira? Gootummaa akkamiituyyuu isaan barbaachisa jettanii yaadda? Dhaloonni ammaas ergaan Jeneraal Taaddasee Birruu nuu dabarsisuun eessa jira jedhee haa gaafatu. Barnoonni eessa jira? Haalli nuti barnootatti hordofaa jirru vaaliyuun yookiin gatiin nu barnoota kenninu maali?